Utuu dhandaalee ta'e daalee ta'e goojee dhaqeen gingilcha. Utuu dhandachee ta'e biyyee ta'e hacee nyaadhu naan galcha. Shumburaan funyaan qabdi funyaan qabdi beekteen fuunfattuu malee. Garaan koo dhibee qabdi dubbii baatti baafteen himattuu malee. Ilmoon leencaa du'eedhaaf bardu'eedhaaf waraabessi gaaddaaree. Achi keessaa waceedhaaf barwaaceedhaaf caffeen tulluu dhoksaaree. Seenaallee rirmuu nyaattu hin jenne lubbuusaa qaalii saba isaaf kenne. Wayi lafaa qabaatiin marguu malee wayi namaa du'eetiin gallee malee. Ni haftee jedhee garaan kutanne ni dhuftaas jedhee abdiin horanne isin boo'inii yaadan eeginii mararoo sirba. Namni dachee kanarratti yoo dhalatu baay'eedha. Yoo lakkaa'an garuu hedduu keessaa muraasatu akka ibidda tulluurraa ol bahee mul'ata. Namni gaafa dhalatu sabaaf yookaan warraafi yookaanis ofii isaatiifi. Gariin immoo sadanuuf osoo hin taane dhalatanii dhaloota qofaa tolanii hafu. Nutis kanumarraa kaanee kaaniin baga dhalate yookaan dhalatte jenna. Gariin ammoo osoo dhalachuun isaa hafee yookaan haftee jennee gocha yookaan oolmaa isaatiin ni abaarraa yookaan immoo ni janyaa, ni eebbifnaa, ni leellifnas. Mucaan kun dachee maccaa kan warra dursee adda isaa qabsoo Oromootiif kennaa har'a ga'ee Amboo hambaa lafaatti yoo dhalatu namoonni baay'een tarii akka abbaasaa qawwee riyaa godhataa yookaan ammoo akka haadha isaa garaa laafee guddata jechuun alatti namni waan addaa yaade jiraachuu baatullee abbaan isaa garuu Haacaaluu baasaniifi. Maalii fi karaa kamiin yoomii fi akkamitti Haacaaluun eenyu akka caalu garuu yeroodhaaf wanti beekamu hin jiru hawwiidhuma qofaanii. Obbo Hundeessaan Haacaaluun akka sirbu hin fedhanii. Mucaan koo haa baratu jedhu. Dooktara barbaadu isa boru hayyuu ta'ee rakkoo Oromoo fi Oromiyaa furuu isa boru goota ta'ee gidiraa fi roorroo Oromoo mataa gadi qabee gaachana ta'ee fi qolatu wabii Amboo barbaadu. Kiraara tokko qaba. Kiraara kana fudhatee qarreen tokko goda kana jirti. Iddoo sanatti bahee kiraara kana rukutaa. Anillee maaliif kiraara kana rukuttaa? Zariin koo weeddistuu miti. Maaliin jedhee lolaani? Inni qofa egaa waaqatu kennaafi. Dhiibbaan abbaa isaa kun biraa hin hafne. Wajjumaan manaa bahee hiriyaa isaa biras ga'e. Faantuunis Haacaaluun akka sirbu hin feetu. Garuu immoo sagalee isaa kiilolee sana yoo hin dhageenye yaadaan qalbii cabdi. Kiraara rukutaa, kiiboordiin taphata meeshaa keessaa jechuudha. Innaa yeroo mara yogguu deemu in sirba. Sirbaa deema. Akkuma isin jedhe manni hiriyaa isaa immoo manuma keenya bukkee waan ta'eef foorcaafaa deema, sirbaafaa deema. Even waan inni hojjedhu irra otoo jiraate dhiisee tanan isa laaluudhaa ba'a ture dura. Innaa ani sirba akkasittiin sirbaan sirbu ammana miira keessa nan galchu. Garuu maalan jedhaanii acee koo sirbituun mee mootummaa waaqaan dhaalun jedhaan. Yogguun akkas jedhu dhiisimee waaqni kan naa kenne kanaaf miti naan jedha. Haacaaluunis kanaaf weelluu isaa tokko keessatti yoo jirtu an jiraa kanaan achi hin jiruu jedhee jaalala ishiif qabuu fi oolmaa ishii ni jajee ni galateeffates. Mucaan xobbeen kun fedhii abbaa fi hiriyaa isaa dagatee kiraara qabatee qarree dabbisitti bahee aartii akka burqituu keessaa ol danfuun of dhaggeeffataa, of madaalaa, of sirreessaa, quuqqaa fi quuqama keessa isaa fi Oromoo keessa jiruu baasuu danda'uusaa of safaraa. Farda gurraacha lagarra kaachisanii qoricha naaf maltee suma nyaachisaniin ammoo weelluu Hacaaluun Afaan itti saaqqateedha. Sagaleen isaas kanumaan morodame. Farda gurraacha lagarra kaachiisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachiisanii qoricha naaf hawwitee sanuu dhaga'e. Inni alaa weeddisaa dhufnaan itti kaatee immoo hidhiyaan isaan lollaan lubbuu isaa maruu Waaqni obboleessi koo maal taate, maal taate, maal loltan hundeessa, mucaan kun yookiin buddeena isaa ta'abe wanti kun. Jireenyi akka marsaa gundoo asumaa naannofti. Hacaaluun garuu kaayyoo fi mul'ata isaa wajjin qolee isaa jabeeffachaa fuulduratti. Jaalalli ganamaa Faantuu Damisoo Diroo ibidda saafaadha. Rakkoo fi gidiraan Oromoon itti jiru mata bowwoodha. Dhukkubni saamaan immoo muuziqaadha. Roorroon immoo mooyyaleedha. Oromoo nyaachaa jirti. Daandiirratti naana argu immoo natti dubbata. Akkam natti dubbatta jedheen nan arrabsa. Arrabsee galee tana maafan arrabsee jedheen bo'aa ture. Mana keenya bira darbee mana isaanii dhaqa inni. Galgala galgala mana hiriyaasaa tokkotu jira. Achitti kiraara taphata. Amma inni galutti ani hin galu manatti. Yookaan lukan dhiqadhaa yookaan waan ta'e hin godhaa, balbaluma irra dhaabbadhee isa eegaa. Yogguu inni galu innis hin laalu jedheetu utuu hin barbaadin garagaree ilaalee darba mana keenya. Innaa inni darbee deemu bahee tanan amma inni mana isaa balbala mana isaanii bira galuutti dhaabbadheen gaggeessan. Achi galee rafaa. Daily bakka kanumadha. Amma inni isa argu garuu naasuun koon oolu, xalayaa walii barreessina. Waggaa 10 nageenyu yeroo calqabaatiif suura wajjin kaane jechuudha. Hamboo keessa wanti nuuf hin jiru anaaf ajee. Laga keessa hin jirra. Even iddoo awwaalaarree na geesseetu awwaala fa'aa maqaa isaanii faana dubbisiisaa ture. Karaa Addis Katamaa na fuudhee deema. Karchallee maasaa. Edda bahee irree karchalleedha. Edda bahee karaa karchallee deemnee mana koo kunoo ta'e. Xalayaa immoo naa barreessu Hodiif Kolleejji jedhee naa barreessa. Dhumarratti Hacaaluu Hundeessaa jedhee mallatteessa. Ka Hodiif Kolleejji naan jedha. Hacaaluun kana hundaa baachaa tulluu muuziqaa dhiibuu jalqabe. Namni tulluu dhiibuudhaaf manaa ba'e immoo yoo milkaa'e ni jigsa yookaan immoo hanga jigutti yoom biraa taa'a. Guluffiin fardaa, daakaan bishaanii, loon tiksuu fi taphni korboo ammoo Hacaaluu magaalaa Ambootii baasanii warra akaakayyuusaa goosuutti isa galchanii. Waggaa torbattanaan irraa fudhadhe. Waggaa 7tti fudhadheen lafa Majaa jedhamu goosuutti guddise. Ilmoo koo bishaan daakuu barsiisee, sirba barsiisee, akkanatti sirbu jedhee, goota faarsanii jedhee. Tuqamuu hin jaalatu. Gaafa tuqame garuu abidda jechuudha. Gootaa waan godhoo dhabee nama wajjin illee walitti bu'ee gaafa namni gargar nama qabu ijatu diddiimataa. Hacaaluun Amboof dhala isaati, ilmoo isaati, dhiiga isaati, waa hunda isaati. Hacaaluun har'aa biyyaaf ta'e kun asii biqile, biqiltuu Ambooti. Oromiyaadhaaf immoo yoo fudhatte faajjii isaati. Faajjii Oromiyaati, mul'ata Oromiyaati. Hacaaluun ayyaana aartii qofaan kan daanga'e otoo hin ta'in guddisa isaarraa ka'e, naannoo isaatti waan argurraa ka'e, waan baraterraa ka'e, diddaa, gootummaa, fincil nama waawu jechuu naannoo baraterraa ka'e waggaa 27 dura sirni dargii kuffise kun yeroo dhufu akkamitti asitti gootummaadhaan akka lolaa ture, akka asin ceene akka lolaa ture uummanni kun yeroon asirraan darbu taankii asitti daaraa ta'e baay'ee ilaalaan darba. Ajaa'iba, gootummaan naannoo inni itti dhalatee kuni ajaa'ibadha. Anaaf haadha isaati, haadha malee ilmoo miti, haadha. Yoo dhufu konkolaataa isaa achi dhaabee fiigee innaa dhufu garaa koo kana qabatee jirta, attam jedhee kana qabatee, haadha anatti akka haadha akkanatti ana akkanatti na wajjin otoo cannaqamu mucaan koo baalageen balleessite. Hacaaluun haadha keenya malee ilmoo keenya miti, haadha keenya, haadha haadha nu dhaltedha. Haati nama dhalte illee nama nuffiti. Inni qofa nama nuuf fide. Hacaaluun anaaf dhugaadha. Dhugaan dhugaadhuma, ibsa biraan qabdu. Hojjetees biyyuun kana keessa taa'e. Hin baqannellee. Gaafa na ajjeesan na ajjeesan jedheetu. Garuu akka du'uun beekaa, akkasumatti ajjeesan. Anaaf Hacaaluun mana barumsaa kiyyaa, ijoollummaa kiyyaa, waa hunda kiyya. Yeroo inni daa'imaa fuulli isaa kun hin madaa akka malee. Yeroo sadeessi sana isheen barattu turte, hin baratti turte mana barumsaatti. Isa manatti dhiistee isa dhukkubsatu kana mana ciibsitee gaafa mana barumsaa dhaqu etti haati keenya guddattuun. Blackboard irratti gaafa barsiisaa waa barreessu barreessee gaafan gadi jedhee ol ka'u, masmara isa duraa barreesseen innaan ol jedhee ilaalu, isa lammataa dubbisee barreessuudhaaf gadi jedhu, gaafa inni fuula isaa hooqee dhiigni isaa, dhiiga isaatu dabtara koorra natti mul'ata. Isuman dura barreesse sanaan deebi'ee barreessa. Sammuun koo sirrii naa ta'uu dinnaanan amma mucaan koo naa fayyutti jedhee dhiisee manatti deebi'e jetti. Aarsaan akka haadhaatti ishiin kaffalte kun akka haadhaatti salphaa ta'uu danda'a. Akka dhala namaatti garuu waan sammuudhaan olidha. Na kana kana beekaaf natti fakkaata gaa, haadha waliin qabnu qophaa isaatti baafatee guddattuun kuwaaduutu jedha. Baay'ee wajjin cinqamee, baay'ee wajjin rakkadhee tana guddisee. Kanumaaf naa kakata, naan kakata malee maalan godheef? Ijoollee baay'een qaba.